otoo ati hin jirre silaarra garboomne ati jiraachuu kennu bilisa baadha. Gatiin keenya dhume fannoo gubbaarratti. Yaadduu maal qabna ree? Hamma bara hundumaa xumuraatti gammadaa jiraanna. Nuyi sitti hirkannee gatiin keenya guddaan ergii kaffalame yaaddoo nuti hin qabnu boqonnaa malee dhiiga kee qulqulluun gatii keenya fitte cubbuu amma nagaa ofii kee fudhatte safuu jaalala kee akkam nu jaallatte. Kunis jaalaladha kan gatii si baasise. Eenyuun nama jaallate imimmaan dhugaa buuse? Ati imimmaan miti dhiiga dhangalaaste ofii kee irra caalaan na jaallatte. Sababiin jiraachuu koo dhiiga kee mirkanaa'e. Utoo ati hin jiraanne eenyutu har'a ga'e? Safuudha jaalala keef. Maaltu si fakkaata? Uumama dadhabaa fuutee nama goota. Garbummaa cubbuu jalaa bilisa nama baasta. Eenyu si fakkaata? Haadha ga'u biyyi, haadha ga'u namni hin jiru akkee yoomiyyuu taanaan kan sin jaalladha jedhu afaaniin danuudha kan ba'aa namaa baatu. Garuu eenyudha? Eenyuun sin madaalu dhugaa ati naaf adda. Gatiin koo ergee xumuramee maaltu sirraa adda na godha? An jiraadhe si wajjin shakkii tokko malee. Gammadee akkan jiraadhuuf situ waadaa naa gale. Lolisi baay'atu iyyuu an darbuun koon oolu darbeetaniin jiraadha. Haadha ga'uunni badii koo lolu ergii xumuramee gatiin koo fannootti yaaddoo maalan qabaa? Anoo jiraachuu kooti. Naaf ta'ee barruunsaa gaaddisaara galfii. Ati naaf addadha sirraan qabu shakkii. Waan fedhe yoo ta'es naaf jira kee arge. Haalota irraa ilaalee maaliifan jeeqama? Har'a yoo dhibameeyyuu bor abdiin hin argama. Harkisaa dhugaadhaan ergii manaa na baasee har'ammoo nan dadhabu diinnuufuma hasaase. Ammucaa kaayyooti namatu hin beeku malee kaayyoodhaan an dhaladhe akkasumaan miti. Maaliifan jeeqamee sammuu koo dhiphisa ree? Erga inni naan jedhee anas si guddisa. Maal ta'e diinni koo maaf lafa dhiphisa? Dhugaadhatti hirkadhee naaf ta'e harkisaa. Erga siin naga'ee maaltu na qaanessaa? Hin saba hundumtuu har'aaf gufuu guura. Akka lolaan ganna guutee birraa qooru hundumtuu darbuun isaan oolu. Dhibbinni baay'atus anka kun geeddaru. Jechanni dhugaanaan jedhes eenyuttuun gurguru kakuu mucummaa gatee eenyuufuun gugguufu harkisaa arginaaf ta'ee ayyoomiyyuun kufu. Haadha ga'u diinni kan badii koo eegu kaleessas jiraadheera borus nan jiraadha jiraachuu koo eegu. Kaayyoon an dhaladhe akkasumaan miti.
ergii mana na baasee nan dadhabu inni. Safuudha yaa hojii kee. Maal hojjettaa? Gaaffii natti ta'e isatu na jeeqa. Dadhabaa fuutee yeroo nama gootu, wallaalaa fuutee yeroo beekaa gootu. Safuudha hojii keef. Maaltu si fakkaata? Hin jiru giti kee. Eenyutu siif akka keetti dhaabbata? Hunduma mooteetta. Sichi hin danda'amtu. Naaf taate naaf immoo riqaa. Eenyuyyuu siin narraan fudhatu. Qabeenya caalu asii nan argadde. Gammadaa kan jiraadhuuf. Situ naaf gale waada. Egaa shakkii hin qabu. Anaaf sidha waan hundumtuu hir'uun koondunuu harka keen duudha. Haadha ga'u seexannis, haadha ga'u biyyi, gambadii koo eegus, haadha ga'u firri. Maaliif ayyaadhee hamilee koo jeeqa? Ergasiin naga'ee nan dadhabu dhugaa. Gambadii kee eeguu otumanni eeguu. Waaqayyo harka jiraannaan homtiyyuu sin jeequ. Kan ammaa dhiphatta haala lafa laaltee abdii kee godhadhu. Isatti amante. Sin gatuu dhugaadha. Ergasiin si ga'ee ololli yoo baay'atus harki isaa yoom si dadhabe. Abdiin sirrii inni dhugaan isa. Isarraan kaaseen ija kee isaatiif jiraadhu siif ta'a sin booqe.